Tiraamp suuraa Phaaphaasii Kaatoolikii isaan fakkeessu aan tolfame qooduun muffii kaasee jira. Pireezidaantii USA Doonaald Tiraamp suuraa Phaaphaasii Kaatoolikii fakkeessu isaanii mul'isu kan hubannoo nam-tolchee AI'dhaan tolfame miidiyaa hawaasummaa isaaniirra qooduu hordoftoonni amantaa Kaatoolikii mufachiisee jira. Suuraan Tiraamp kun wayita hordoftoonni amantaa Kaatoolikii boqochuu Poop Firaansiskoon gadda jiranitti fi Phaaphaasii itti aanu filachuuf qophii jiranitti miidiyaalee hawaasummaa White House irratti maxxanfame. Yaa'ii Kaatoolikii Niiwuork jiru tokko Tiraamp amanticha qoosaa jiru jechuun waan mudate baay'ee mufachuu ibseera. Tiraamp amantii Kaatoolikii qoosuun jedhamu wayita qeeqamu pireezidaantii Ameerikaa kan jalqabaate miti. Kanaan duras pireezidaantii Joo Baayidenis akkasuma qoosaa turanidha jedhamee jira. Dubbiin himaa Vaatikaan Maatiyus Biruunii waa'ee suuraa Tiraamp qoodame ejjennoon mana amantichaa gaafatame garuu deebii kennuu of qusataniiru. Vaatikaan torbee dhufu roobii irraa eegaluun Phaaphaasii filannoo kaadhimaa simachuuf qophii irra jirti jedhameera. Suuraan jimaata darbe galgala miidiyaa hawaasummaa pireezidaantii Tiraamp irratti maxxanfame kun uffata adii fi koofiyyaa Phaaphaasii uffachuun beekamee faayamee mul'atee ture. White House garuu pireezidaantichi Phaaphaasii fi Phaaphaasummaarratti qoosaa jiru himata jedhu kuffiseera. Pireesii Sekireetarii Tiraamp Kaaroolayinii Leeviit pireezidaantii Tiraamp du'aan boqochuu Poop Firaansiskoo ilaalchisuun gadda isaanii ibsachuu fi sirna awwaalcha isaaniirratti hirmaachuu hanga Roomitti imalaniiru. Akkasumatti walabummaa hordoftoota amantii Kaatoolikii fi amanticha deeggaran guutuu nama kennanidha jedhanii jiru.